Namoonni Abdiin Raggaasaadhaa sallamsiise. Samii keessa jira moo dachee keessa jira? Nama 300 moo 400 hagammaa sallamsiisee siin jedha mucaan kun miidiyaatti as ba'ee. Namni 300 400 Abdii Raggaasaadhaa sallamsiise, yaa ummata muslimaa, samii keessa jira moo dachee keessa jira? Mee eessa jira ummanni sun? Namoonni Abdiin Raggaasaadhaa sallamsiise. Samii keessa jira moo dachee keessa jira? Eessa jira? Mee fidaa. Hin jiru jechuun hundi diraamaa ture jechuun. Anamma bakki itti irraa wal dhabuu jalqabnee tokko bakka mallaqaati. Mallaqni hungaa uummata irraa dheessii, uummata irraa dhaabii. Abadan hin dhaabuu jedhe. Rabbi sodaadhu, abadan hin dhiisuu jedhe. Lammaffaa, tana haala gubatuu isaa seeratu qabatee jira waan ta'eef san keessa bahuu hin barbaadu. Akkaataa gubbaa. Jarri kun ammoo waan an gubbaa sararee jira sararee isinitti himu, jarri kun ergama isaanii galmaan gahuudhaaf feetan amanaa, feetan dhiisaa. Lubbuu fi abiddaanii miti jechuudha. Ila Nama raagetti arge ana. Abdiidhaaf gaaffii nan qabu, isin dura dubbachuu kiyyaaf dhiifama. Heydar Abdii Bilisummaatiif gaaffii nan qabu. Gaafa sanitti ijoolleen tun guyyaa Allahu Akbar jechaa oolti, galgalan salaattu. Ani hin beeka. Addisuun faan mana farshoo keessa oola, nama hundaa beeka, viidiyoo jira yoo fidaa jettan. Wanni kun hundi tahee maaliif yeroo sanitti hin himina? Inni lammaffaani, namootumti itti dhiyaatan kun akkamitti dursa isaanii kannanii akka isaan nama islaamessan, yaani akkamitti Abdiin gara 203tti akkamitti inni fiduu danda'e? Ka sadaffaa, obboleessi isaa dubbii dubbate takkaa jira. Ija qalbiitiin yoo ilaaltan, Abdiin isaa irra deebi'ee dubbate. Natti xiqqaa taa'ii miliyoonni 16 gara amantii musliimatti dhufuu kootiif. Miliyoona 600 yoo ta'e natti xiqqaa taa'ii. Obboleessi immoo osoo biliyoona 16 ta'eeyu gatiin Abdii kanaayi amantii kana promote godhutti. Yaa jamaa muslimaa, amantiin islaamaa amma dhuguma namni addunyaa tanarra lubbuun jiru Dr. Zaakir Naayik amantii muslimaa promote godhuu ni danda'a. Amantiin muslimaa bar amantii karaa daddaba hin qabnee bar, amantii wama tokko godhuufii hin barbaannee bar, in biliyoonatti hordofaa bar. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam akka anaa fi fakkaatonni akka kiyyaa akka Abdiitu promote godhuu danda'a amantii tana. Amantii xiqqaa fi guddaan akka addunyaatti beeku akkamitti promoting godhe biliyoon miliyoonni 16 natti xiqqaatti jaa namni kun jalqabuma osoo karaa amantii dhufe ta'e. Kaleessa kan waan qaban manaa baasanii kannan, kan waan qaban itti dhaban, kanneen keeshaa uffatan, qaama qullaa amantii qaban guutuu dhiisanii madaabaraa uffatanii salaatan, akka kana amantii promote godhan jenne gaafa sanittuu ibar. Kunilleen akka rakkootti fudhatamuu qaba. Keessattuu ustaazni keenya Ahmad Faana, ana akka dhuunfaatti osoo dhiifama na gaafatanii natti tola. Maaliif jennaan, kaleessa amma Ahmad barsiisaa Hoolotaa dhiifama na gaafate. An durseen arge, naa fi Alex Taayyeetu dubbate dura. Gaaffii nan gaafadhe, Abdiin Jum'aataa gara isa amantii Islaamatti dhufee saftii akkamitti sujuuda baase? Tokkoffaatti amma laal, bakka kana laawwan ilaaluu qabnu. Akkamitti immoo promote godhamee sadarkaa kanatti alimoonni gugurdoon bakka isaa jiran, ustaaz paayilatiin gugurdoon osoo bakka san dhaabbatan, inni amantii nama qabsiisa. Dursi isaa kannamee gara maayikitti afeeramee inni amantii nama gorsa. Qaanfachuu qaban akka amantii musliimatti. Wanni kuni jaarraa keessa jiru kana, jaarraa qaroomni kanatti akka isaan shaqqalaa dhufan durseen dubbadhe. Ustaazotuma gurguddaa, ijuma ustaazota gurguddaatu itti bu'ee bar gurbaa kana. Bakka isaan jiranitti anatu shahaadaa nama qabse. By the way, amantiin musliimaa iqraadhaa mi jalqaba, ani nama amantii keessa deddeemullee miti. Qaraa'aadhaa. Alimoota irraa baradhaadhaa. Markaza seenaadha. Quraana baradhaadhaati eegasii hadiisa gootan. Amantiin musliimaa maayikii qabatanii kararraa nama yaamuu hin ajajne. Masgida Rabbii keessatti bakka itti sala akhlaaqa Umar Armaan qabu laalee gara amantii musliimatti dhufuu danda'uu qaba obboleessi. Akhlaaqa obboleeyyan keenya asirra jiru argee gara sanitti dhufuu danda'uu qabu. Heydar dogoggora ni qaba, dogoggora guddaa qabe, bira jirraaf hin faarsinu, dubbannee itti himnee bira dabarre. Gara akkuma na riskii fudhadhee gadi bahee dubbadhe sanitti silaa gaafa san dubbatamee wanni kun qorannoon kun ni godhama, namni hundi dubbataa yoo deeme wanni kun sadarkaa kanan gahu ture. Ijoolleen maallaqa kana kannaa turan ustaazota if dura laalteeti malee Abdii beekteeti miti. Jajjabeessaa, nama kana gargaaraa, obboleessa keessan kan amantii muslimaa dhufe ja'amaniiti. Ani isin duratti haasa'uudhaaf qaanfachaati ulamaa'iin irra gurguddoo as keessa jira. Beekumsa diinii qabaadhee miti akka yaada nama miidiyaa kanarra isin wajji jirutti malee. So ijoolleen maallaqa san riyaala 10,000 20,000 kan naa turte ijoollee mana arabaa keessatti arra moo boruu biddina qabata arra moo boruu akka barbaadan na godhan arra moo boruun qabamee kara biyyaa gala jechaa turteedha ni beeyna. Haqa namaati huurkaan miliyoonni 16 Obboleessa kiyya yoo dhuguma dubbanne maallaqa salphaa miti yeroo amma jiru kana keessatti ummata naannoo tokkoo muslimoota buqqee deebisee dhaabuu Bar danda'a. ka inni amane wallaahi billaahi tallaahi 16 miti ka inni No amane kudha miliyoona jaha malee. digdamii miliyoona 24 ragaan ammallee ka biraatu jira dhaggeeffadhu. Bakka biratti maallaqa guuramee jirutu Akkaawuntii jira Awaashi dhaggeeffadhu. jira, Hijiraa jira. Naa beekaa quban qabaame maleela 24 maallaqni obboleeyyan kiyya na dhageessanii dhaga'uu baattanii. Wantummaa waan kana keessaa walumaa galatti harka guuradhee efa gaafa san ustaazotaa fi ulamaa'ii natti duulte callisee abdiin miidhamee dhaqee laalle hospitaalatti an achuman jira na yaaman hunoo Heydar quba qaba. Heydar na yaaman moo na yaamne kottuu viidiyoo hojjedhu hin hojjedhu an. Rabbi na shaahida kunoo. Xiqqaa fi guddaan na yaame. Nama gurguddaa isin beektantu na yaame. Hin dhayi soomana lafti. Cal jeetan laale. Gargaaraa hin jenne. Hin gargaarina hin jenne. Ka callise na jaabee hin jenne haga guyyaan kun dhufu calliseetiin eegeen akka obboleessa keessanii tokkotti. So namni gaafa san waan kanarra naa dawwale jalqaba gaafa na waa'ee abdii dubbadhe Umar Harmaati as na bira jira fuula kiyya dura. Murtii dhiisi waan kana. Hunoo na fuula dura taa'ee koflu jira argu jirtanii. Ustaaz Miseenjera Abu kiyyaan Musa takkaa fireendii walitti abaaboo qabu. darbaame abaaboo darbaame. Dhiisii murtii waan kana. Lakki yaa ustaaza kiyya abdiin fammii ati akka yaada keetitti gorsa fudhatuu hin qabanii. Amantii baruu hin qabanii. Yoo namumti tokko kophatti isaan argee waa'ee amantii Islaamaa keessaa gadi fageenyaan gaafate maal deebisan? An natti hin fakkaatu addisuun kun hin amannee isinin hin jenne an ustaaz hunoo na fuuldura taa'u jirtanii. Anillee bara akkasuma siin jedhe natti hin fakkaannee dhugaa Natti miti hin siin jedhee bara. fakkaanne agartanii uummata keenya kanaaf isin dura dubbachuu kiyyaaf dhiifama gaafileen gaafataman gugurdootu jira namuu if qulqulleessuu qaba ustaazonni bakka garagaratti biyyoota arabaa garagaraa keessa maallaqa Ustaaz maqaa Ahmad hin guddisiin yaa walitti qabaa turan Ahmad hundi hin guddisiin. as bahanii dubbachuu qabu addatti wanni Heydar attaa godhameef kunilleen akka wanni hedduun ifa bahuuf naa isinii hima ustaaz Heydaris gabbee waan fedhe dubbata gidisan jechuun waan beekuu fi waan quba qabu Kanaaf namoonni hundi waan kana amma asirratti barumsa guddaatu uummata muslimaati galuu qaba. Nama gara amantii muslimatti dhufe borsaa maallaqaatiin afaan fiiguu osoo hin taane barumsaan quraana qabatanii afaan fiiguu miidiyaarra fiduu osoo hin taane akka baratee gadi dhufu godhu kanuma yaadni kiyya akka wallaalaa keessan tokkotti naa galatooma ulfaadhaadhaa itti fufa. Hayyee dabareen hin koodhata inshaallah ani chaarjiin irratti Carraan cufuu fi kiyya abbaan caaliifaa namoonni na offolcha. yaa carraan kiyya kiyya Ok. carraan ustaaza. Yeroo birriin itti Tole. Gaafiin kiyyallee gaafii obboleessa keenya murtii guutuutiin wal fakkaata. Jara keenya awwalatti jibicha haada korma bahu haadarra beekanii jette Oromoon. Gaafiin ani isinirraa qabu nama kana waliin nyaannee dhuynee waliin bullee oollaa jika jedhaaru arraba keessani obboleessa keenya Heydar irraa kaasee waan deemu kana osoo laaltan kiyaanaa hagana geettu ta amantitti illee deemtu osoo argaa jirtan ta hawaasatti illee deemtu ganuu guddoo tana osoo argitan maaltu isin cadhisiise tokko lama namni kun isin wal hin deema jira abboo sadi saala jedha saabolaan jedhani saalli hin saalfatu abbatu jala saalfataa jetti Oromoon. Argaa jirtani wanni kun namni kee salaata hin qabaanne amantiin inni qabu hin jiru. Isi jalaa saalfanne obboleessa keenna waan kana maqaaf itti hin dhufne haqaaf itti dhufte eega itti dhufte rirrigaa akka gayyaa loonni horii sanillee yoo taate rirriddanii salaati maaltu jechoo isin dhoogge jettanii eega inni dide yoo ka jettan taate yoo gurbaan sun jecha san fudhachuu ka didu taate isintu waliin deemaa jira waan kana tarkaanfii bidhaatti maan fudhanne isin al-aarifu yaarifu bil ishaaraa jedha warri arabaa kun namni waa beeku akeekii waa beeka akeekii maa hawaasa kanatti asi waa himne tokkoffaa amma isa dura warri dhiifama nu gaafachuu qabu akka hawaasaatitti isin warra koreetii fi warra sheekolee warra obboleewwan keenna qaallicha kanaa waliin deemaa turtan hawaasa irratti ganuu dalagame kana Heydar irraa kaasee isintu dhiifama hawaasa kana gaafatuu qaba isa duraayyuu. Akkasittiin jedhaan maaliif jennaan hadha eega dubbiin lallaaqame rabbi dhugaa nu haa dubbisu as bahanii ani garanaa ani garana jechuun hin malle. Yoo rabbiifillee taate obboleessa islaamaati jettanii uffaanaan deemaa turtani maa obbolummaa dhuga'aa san eega irraa dhabdan tanatu jira maaliif hin jenne. Akka namichi namitti yaada manaa arrabsee bada ballitti jennaani isiin innilleen hokkolaa bada hokkolticha jechoo saalfattee dhiirsa namni mana kana keessa jiru martuu akka hin qaqqabuu jette dalga qabdeeti. Ta amma isin irraa nu himaartanillee nu akkattiin hin fudhannu. Dhugaan jiru awwalatti hawaasa keenna uummata Oromoo ka Islaamaa amantii kana walitti qabnu nu'uu ganuu isin irra dalannee dhiifama nuun jedhaa. Achitti isin amanna. Sun achi. Ka lammaffaati ka waa'ee amma horii haganaa kanaa gadi bahee walii daddabarsine waan jedhamu. Amma maqaa eedariitiin kahe kan. Amma namni kun fayyatti jira. Namni yoo lolallee taate yoo falmullee taate bakka fayyaa kanaa bahee silaa waa jedha. Tunillee akka allaalutti akka wallaala kiyyaa allaalutti wahiif fidan. Wahiif dhufte malee yoo kalee wanni himan kun guutuullee hin jiraatte silaa gize makalee wanni sun kaatu dubbatan. Hadha oolanii bulanii waan kana duubaan fiduunillee quba achi isa akeekame kana walakkaan garana as haa garagalu waan jedhamu wahiittu keessaa namatti mul'ata. Amma quba namni achitti akeeke gurbaa kana gara isaa kan achi hiixee qaban. Amma yoo tanaan gadi darbe girrisa akka taayyeen jedhe kun girrisaan bakka lamatti qoodamaa wal dhahaa tana keessa bultiin ni baatiidha natti fakkaata. Allahu aalam, rabbi nuu haa dhiisu, maaliifi nu ofii bira hin jirru ka qabatee jirru intaloo mooramee dhicha tolii jedhe jedhani qaallichi. Bira hin jirru waan ta'eef Allahu aalamii tana jala darbanna isinii galee. Amma bakka lamatti yaadni kun haa qoodamuuf wanni tunillee gadi dhufte natti fakkaata. Kanaaf ta irraa booda obboleeyyan teena warra garee shaadaa nama tokkollee taatu, lamallee taatu, sadillee taatu as keessa jirtani. Nama lafatti shahadaa qabsiisan miidiyaa irra fiddanii shahadaa qabsiisuun maa barbaachise? Lafatti shahadaa qabate jedhanii gurbaan amma gangalatee garas deebi'e kun miidiyaa irra fiddanii shahadaa isaa nu barsiisuuf nu garsiisuun maaltu barbaachise? Namni yoo amane nafsee ufiitiif, yoo kafaree nafsee ufiitiif. Tokko Ustaaz Ahmad as keessa jira, gaafii kanan deebiftan abbaan caalii isin ilaallatti. Wanni kun wanni miidiyaa kanarratti waan gaarii dalagaa jirtan, waan gaariif isin jaalanna. Haa ta'u, ilma namaa eega lafa qabsiiftan. Beekamtii ilmi namaa namarraa barbaadan moo rabbirraa barbaadan? Amantii tana eega itti dhufan feekeef itti dhufatan, mul'isuuf itti dhufatan, mul'ifachuuf itti dhufan moo dhugaaf itti dhufan? Ka irraa boodaati. Yoo nama amantii qabsiisan waa tahaa jechi jedhamu kun, fakkeenyaaf biyya keenya wanni haasamu wanni akka pheenxee tun looniin nama sabbakti, loomiin nama bittii, mallaqaan nama bittii, harka qadheessa kana jedhan. Nullee amma mee teenna tunu maaltu nurraa haferee? Yoo nama as deemu kana looniin kabinnu taate, mallaqa horii baafnee kabinnu taate, teennallee jireenyi adeemsi tama jara pheenxee tana fakkaattii jechuu. Kanaafi waan akkanaa kanallee laalladhaa jara keenya. Amantii Islaamaa yoo taate, Itoophiyaan guutuun illee yoo itti kafarte aalama keessa jira hin citu, cituufillee hin taa'u. Ni malalisa malee waan rabbi kalee tikse. Kanaaf wanni akkanaallee adeemsa keessan keessatti laallachuun dirqama isinitti ta'a jenna. Kafa caafattanaa margu jira gaawwannu argu jirta gaaraa kurma nyaaraa. Ajmurti galatoma alfaadhaadha. Abbaan hin qabu waan fixatte gaafii sannaa Galatoma deebisaa. alfaadhaadha. Dubbiin teessanii nama gadi qabee laaleef garaa nama nyaatti. Haa ta'u ammoo akka isin haasoftaniin haasawan gama kiyyaanii rakkoon qabu. Gaafa abdiin maqa balleessaa riisitii sobaatiin dhufee waa meeqa jedhu dhiisii hin jenne yoo san fayyaa qabaa. Gaafa inni nama arrabsuu fi waa meeqa godhu fayyaa qabaa. Gaafa namni inni maqaa balleessu ofirraa dubbatu immoo fayyaa hin qabu. Namuutu beektan mikir lama kaarii qallaal nu itti amaarrini. Namni gaafa achi waa nama darbatu laafaadha. Wanni garee shaadaas maqaa dhooftaniif illee hin jiru. Gareen shaadaadha. Bakka kana waan balleessillee hin qabu. Rakkoon qabu, galatoomaadha, isin ulfaadhaadha. Amma kanarra deddeebiin haasa'u alaa kulli haaliin eega diraamaa hojjetamaa jiru dila kana gurraa fi ijallee isin qabe rabbi isinirraa haa banu. Du'aa isin godha akka nama banii Muhammad tokkotti. Rakkoon qabu, anyways isin nama guddaadha, isin deddeebisuun barbaadu. Ustaaz Ahmad, carraan keessanii. Sana booda immoo Abu Mus'ab, sheekni keenya, ustaazni keenya waan jiru haa hallalchan insha Allah. Agarsiifamuu Ustaaz Ahmad haa dubbatanii. Ijoollee guddisaa fi Ustaaz Ahmadin. Guddisaan Ustaaz Ahmad. Abbaa Caalii na offolchaa ka hangafni ofiituu taa'u obboleessi guddaatuu taa'u dubbachuun kun hin ulfaata. Abbaa Caalii na offolchitanii isaanti na dura isaanti jira Abu Musaabti jira na offolchaa kaasee offolchine jedhaa nan dubbadha inshaa Allah. Ayyee. Eshi. Galatooma ulfaadha. Jalqaba bakki ni ka'u. Rasuulli salawaatu rabbii wassalaamu alayhi haasaa rasuula rabbii kananii daliila godhadha. Waan isaanii yoo daliila godhatan namaa tola. Lolaafis tolaafis. Inshaa Allah lola keenyas tola keenyas rabbi sanaa godhu. Anaafis isiniifis aamiin. Rasuulli munaafiqoota nama tokko bichaa barsiisan. Umar ibn al-Khattaab faa Abubakar faan barree. Nama tokko qofadha kan isaan barsiisan. Isinii galee waan sana keessa hikmaa wayii jiraayyuudha. Tokko kana beekaa. Inni kan biraanii an fakkeenyaaf akka dhuunfaa kiyyatti obboleessi kiyya murtii guutoo waan inni kaaseen wal qabsiisee waan isin agartan sana argamuu dhabee miti. An akka dhuunfaa kootti waan hin arge qaba. Specially fakkeenyaaf waan addaa kana gubachuu kana. Fakkeenyaaf ani gaafadheen ture. Garuu namni kuni amantaa sana keessa waan tureef namni amantaa kana gaafa keessa gaafa seenu waan akka kanaafaa godhatu itti fakkaate tariiti yookiin immoo guyyaa tokko hin deeba waan jedhamu abdii waan jedhamu tokkotu jira. Isa kanaaf amma eenyu maqaan isaa obboleessi isaa kuni akka inni kafare nuti kana dura beenna. Kana dura garuu isati an islaamadha an hin kafarree of jedha. Amma namni tokko an hin kafarree sagaleen sun sagalee ediitiidha. Sagalee wanniidha. Sagalee qoosaaf waraabamedha. Sagalee maaloodha jedhaa ture abdiinii jechuudha. Hin yaadattu yoo ta'e amma namni tokko ani muslimadha jedhutti nama tokko natti kaafira jechuun hin ulfaata. Inni kun akka jirutti ta'ee dhimma Heeydar kanaan wal qabatee an akka dhuunfaa kiyyatti tokkoffaa Heeydarii fi yoo birriin sun birriin amma jedhamu kun yoo gaafa abdiin dhahamu gaafa abdiitti zayitiin namu sana kennameef ta'e abdiittoo zayitiin nammeera komishiniin akkamitti gaafa sana walii galame eenyu duukaa walii galame yoo birriin kun birrii komishiniidha ta'e. Erga nachii ka'e yoo ta'e immoo yeroon sunoo darbeera. Innoo yeroo sana dandamateera akka waraqata sanarra ilaala guyyaasaa. Lama. Isa sadaffaa dhimma qarshii kanaan wal qabsiise. Inni barruusaa kanarratti birrii kana komishinii laadheef jedhe moo liqeessee naaniif na jalaa fudhate jedhe moo maali? Yooma komishinii laateef mucaa kanatti ittiin xiqqaatu dhugaadha rabbi dhugaa nama dubbisu. Yoo fakkeenyaaf komishiniidha ta'e mee komishinii mayyuu haa ta'u ittiin xiqqaatu birriin kun. Innuu miliyoona fakkeenyaaf kan nuun dheengadda herreegne herreega kan ani wanni isaa wanni irraa arge keessaan dhaqee akkuma asliin dubbateen gaafadhee biyya bilbilee bare isa miliyoona 16 kan Awaash hin baramne kan Oromiyaa hin baramne kan teelee birrii bilbila irratti galuu danda'a birriin kun gaafatameera ijraan baankii wantoonni kun hundi jiru. Dhaggeeffadhaa. Wantoonni kun hundi jiru. Wantoonni kun hunduu hin tuqamne. Amma erga dubbiin kun haafu fayyaa keeti caala inni haa dhaqu dhaqe obboleessi kee dhaqe ati yoo islaamummaa barbaadde keessa taa'i fayyaan kee hunda dursa fayyaanii bu'uura namummaa ilma namaadha ajandaan kun haa dhaabbatu warri isaan ajandaa godhattan dhiisaa jennee viidiyoo waraabnaan hin ta'uu jedhamee erga abdiitiin dhufamee as ba'ame jechuudha. Erga wanti kun dhufamee as ba'ame wantoonni ta'an hundi guutuun as ba'uu qabu. Sababiin akka namoota biraaf boor barumsa ta'u. Sidii gala. Wanti hafuu qabu tokko hin jiru. Yoo komishinii biraa sii laateera ta'es gadaa baasu Haydar. Kan biraa Ela kan biraas yoo sirratti galeera ta'e gadaa ba'u. Sababni birriin sun sii galeefis tokko lama sadii yoo rasiitiin sun rasiitii sirrii ta'e ee rasiitii sirriidha nuu jedhe tokko. Erga sirrii ta'e sababa birriin kun sii galeef lafa kaa'i. Maaliif birriin kun sii gale? Ani sitti hin dhiyaadha. Garuu si caalaa dhugaan jaalladha. Maaliif sii gale birriin kun? Koomishinii walii galtee moo maaliif sii gale? Ani eddee birrii kanaa mini qubna gara birrii kanaa mini mileenni 5 sitti xiqqaata. Garuu sababaa birriin kun galeef ibsiif hawaasa bal'aaf. Nuti fakkeenyaaf biyya namaadha kan nu jirru. Biyya keessa hin jirru. Ituu biyya keessa jirra ta'e dubbachuu dandeenya kun akka murtii fa'a. Silaatii amma fakkeenyaaf naan fakkeenyaaf murtiitiin dhimma kanaa keessatti ati hirmaattee hin beektu jedhee namni irraa fudhachuu dhiisuu danda'a. Ani tun biyya keessa jiraadhee dhimma kanaa dubbadhee immoo narraa namni fudhachuu danda'a. Dhimma kanaan dhimma gara diinii kanaan namni waan xiqqoo tokko na beeka waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gara kan murtiitti yeroo deebu murtii ani si jibbee yookaan jibba keef maaliif jedhee hituu hin taane nama kana nama islaamummaatti dhufe kana dhiitanii dafanii keessaa baasuu fakkaataa jechuufan dhufee si qeeqe. Akkasitti naaf hubadhu. Isa dhiifama moo dhiifama rabbi jaallata? Soori obboleessa kiyya dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Idar gara gaaffii kootti deebii gaaffii koo naa deebisi. Qarshiin si ergame sababaa maalidha? Qarshii tati fudhatte komishiniidha moo rasiitiin sunoo sirriidha moo sirrii miti? Silkiin haasaa jira eegaa xiqqoo. Ahimmed Barsiisaa Olotaa. نعم أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirta akkam? Hundi keessan nagaa, alhamdulillah, fayyuma. Nagaa fayyaa, alhamdulillah. Tisi as ergati live seente dhiifama. Daqiiqaa tokko qofa waa tokko si gaafadha. Dheengadda moo yoomi bilbilaan si bilbilee si duukaa seen ture. Maqaa kennoone dheengadda akkasitti naasee. Abaluun yoom kafaraasi jedheen ture yaadatta? Yaadatta? Yaa na yaadadha guyyaa Eenyuunis si jedhe? Isuma kana. Galatoomi. Maal si jechuu maal isin jechuu barbaadeen ela kanadha dhugaa isinitti himuufi wallaaleetu hin taane namni ela yoo dafanii nama kana achi ofirraati dhiiban yoo ilaalanii wanneedhan malee akka waan musliimoonni islaamummaa keessaa nama remove godhan fakkaata beektuu jiru. Kanaaf obsaan rabbiin waan khayrii wayiif waan kana fide mee isin gara wal qeeqaa gara wal wanni jedhaa kana dhiisa. Wanti bade haa badu. Khayrii maaf bade garuu ammeenyaaf akka inni badeetti hin ilaalina. Khayrii maaf waa hojjeta rabbiin nu qulqulleessuuf nuuf qulqulleessuuf jedheeti. Galatooma. Salaamu alaikum. Salaam wa rahmatullah. Dhugaa jettanii, galatooma, garuu namni hafe jira. I think namoonni hafan jiru too namoonni sun dhufanii erga yaadni kun ka'ee yaadni kun asumaan gara ta'etti ba'ee osoo goolabame bareedee yaadanii jalqaba irratti warri koomantii jala jirtan, please, nuti ammas obboleessa keenya Abdii Raggaasaan jaallanna. An akka dhuunfaatti nan jaalladha, nan kabajaanii. Siilna waga ammaatti obboleessa keenya musliimaati. Rakkoon isarra ga'ee jira, dhibeen dhibamee jira. So dhibeen isaa sun nu gaddisiisa. Akka fayyuuf illee du'aa hin goona. Kun kanadha. Akka waan nuti diina isaa jaanetti yookaan immoo akka waan isaa jibbinee haayidariif loogoodhaaf yookaan nama biraatiif loogoodhaaf as ta'aa jirutti isin hubatinaa isin. Kan dubbachaa jirus immoo ajandaa suusii ajandaa yookaan araadaa ajandaa qabaannes miti. Waa'ee ajandaas dhimma itti hin qabnu, garuu wanti diiniidhaan dhufame kuni yoo hin qolatamu ta'e, yoo irraa hin dubbatamu ta'e, dhugaa fakkaachaatiin deema. Sobnummaanuu gaafa irra deddeebi'amee dubbatamu dhugaa fakkaachaa deema. Kun immoo saaxilamaa deemuun dirqamadha. Amma wanti Ustaaz Ahmad kaasanii sirriidha baay'ee. Fakkeenyaaf nuti wanti jalqaba namatti hin duullee fi waan biraatiif miti. Osoo jalqaba namni kun waan akkasii hojjeteera jennee dubbanne namni jalqaba nu arrabsu isinuma. Wallahi wa billahi isinuma nu arrabsa. Ammayyuu nu arrabsaa jirtu bara. Osoo amma jalqaba maaf teessanii erga namni islaamummaa keessaa ba'ee maatti duultuu namaan jettu. Jalqaba osoo itti duullee isintu maal godha hin yaadattu yoo ta'e dheengaddaa makmaaksa wayii gurbaan sallaayichi suni posti godhee ture hin balleesse. Basaasicha sana hin beektu jedhee yaa basaasaadha maqaas. So gaafan waan sana screenshot godheen ol kaa'ee dheengaddaa barreeffama wayii irratti barreesseen posti godhe osoo inni hin kafarin dura. Gaafa kana posti gaafan godhu ijoolleen baay'een koomantii irra dhuftee maaltu si galchee dubbii maa qoqqottaa akkas maa godha nuti hin beekna waan ta'eef kanaan dura illee musliima akka inni hin turre charchii afaan amaariffaa deemee akka inni waaqeffachaa akka inni ture hin beekna charchii afaan oromoo hin deemu charchii afaan amaariffaa naannoo askoo jedhamu finfinnee keessatti achitti waaqeffata ture namni kun jechuudha. So hundi keenya iyyuu hin beeka Umar Armaallee hin beeka namni baay'een personally namoonni baay'een namichi kun amantaan isaa nu shakkisiiseera Amantaa isaatti dhibbaan dhibba quufnee hin jirru jedha namni hundi namni lafarra deemu hundi gurbaanuma kana jibba bakka akhlaaquma isaa arge jechuudha akkamatti namatti ifa waan ta'eef jechuudha. Argitanii kanaafi dursinee wanti hin dubbanneef kanaafi malee iccitii wallaallee yookaan ragaa dhabneetii miti. Ammas ragaa baay'eetu jira wantoota adda addaatiif. Kanaafuu isin akkasumatti nu hubadhaa jechuu barbaanneeti. Amma Haayidaritti deebi'aatii gaafii nu gaafadhaa. Maallaqni sun maallaqni amma post ta'e sun maallaqa dhugaati moo sobaadha? Maaliif gale? Akkamitti gale? Kan jedhu nu gaafadhaa Haayidariin itti fufaa. በጣም ጥሩ ስላ gaafii kanaan karaa gabaabaatti bargix dhugaa dubbachuudhaafi wallaahi rabbiin rabbiin gaafa nama badhaasu nama hin dhamaasu ani amma Riisiitii kanallee akkaawuntii kanallee hin beeku yoo jedhe hin danda'a. Haqiqaa yoo isinitti hime. Hoolonni teenna hoolonni badde bitaallee hin gaafanne akkaawuntii kun amma kiyya ta'uu nam tokko ragaa hin qabu. Garuu akkaawuntii kana waakkachuu osoo danda'u waakkadhan. Maaliif isin kijibuu waan hin barbaanneef. Garuu haqiiqaa jiru nama nan amanneef I think uummanni musliimaa kun cuftunuu warroonni islaamummaa qaban akkaataatti yoo waa wal shakka itti kakatantu jira. Qur'aana rabbii qabadhee kakachuu nan danda'an. Maaliif mallaqni akka seenee mallaqni akkamitti seenee ka eenyuti waan jedhu. addaan baasee isin himuu hin danda'a. Rakkoon tokko illee hin jiru. Namtichi diraamaa musalsala guddaa qabatee deemu kun silaa dhufe bakka inni jirtu homa inni jedhu osoo gurra keessan hin dhageessanii anaa fi waa'ee kana isa anaa fi mucaa dane jedhamu jira. Jara kana as fidaati mee mallaqa kan akkaawuntii kanarra maaliif akka inni galche walumaa osoo gaafattanii. Maaliif yoo asii waan barbaade haasa'e dubbima isaan harkaa taati. Dubbi isaan harkaa taati. Osoo dhufe hin dhufuuf malee bargit amma kun as hin dhageeffataa bare tiiktookii 10 qaba waan ta'eef dhokatee dhageeffata abdi waan gootu tiiktookii barbaaddeen koottu ol seeniiti mee koottu bargite ati osoo muslima taate quraana qabachee si kakachisan dhugaa dubbachuudhaaf osoo nama muslima taate quraanaan si kakachisa garuu akka ati quraana hin kakanne waan dhibbaan dhibba waan beekuu fi jara nama kana tolcha dhiiroo mana kana wallaahi wallaahi tiiktookiin abdii ta'eet Akkana wayya dhiiroo. Ee akkana wayya na fakkaata. Akka ammaa kana dhisaa akka ammaa kana dhisaa. Yaa hizbii. Eeywaa akkana dhisaa. Mucaan kun osoo islaama ta'e wallaahi wabillaahi watallaahi waa tokko illee hin godhu. Quraana qabachisee in kakachisa mallaqa haga inni barbaade haga inni jedhe akkaawuntii irra dabarsaaf isin biratti haa dhufu. Garuu islaamummaa isaa ani afaan isaatiin malee gochaan waan irratti hin arginee fi An akka nama islaamaatti hin laalu dhiifama naa godha naaf. An abdiidhaan muslima hin jedhu. Wallaahi laaziim. Namni gaafa hin salaanne, namni gaafa hin qaraane, namni gaafa islaamummaa hin baranne, namni gaafa masjida rabbii hin dhaqne, mee abdiin raggaasaadhaa jedhan eega amane kun waggaa hagana Daawaa irratti hirmaata ulmaa afoo dhaabatee haasaa akkasii maarreedha daawaa godha mee masjida anamma fakkeenyaaf ganda keenyatti dhayxee yoo gaafatte haydar masjida jamaa masjida kamii akka ta'e beekamaadha shakkii tokko malee kan inni dhaqaa salaatu ka bakka dalagaa dhaqee salaatu illee jamaan na beeka Ka bakka safaraatitti illee masjida lama sadi jira ganda keenya alhamdulillah masjida baay'ee jira. Zuurii achitti asra achitti magriba achi salaanna. Mee addisuun erga shahaada qabate abdiin erga shahaada qabate mee masjida kami salaata maqaa masjida sanii beeka. Mee jam'aan masjida sanii ragaa haa ba'uuf masjida keenya salaata jedheetiin. Wallaahi. Hin salaatan ijoolleen kun lammanuu amma isin xiqqoo aaddisuu akkasi aaddisuu wanni godhe rakkoon isaa hin as naqe ifa godhe nama durtu guyyaa adiidhaan mazmurii banatee deema makiina habbaa tokko tokko qabanii lama bitatanii dhiyoo kana ittiin dalaganii mazmurii banatee deema. Guyyaa adiidhaan sana ammoo nama hedduu arge nama hedduu dhaga'e. Cherchi oola. Alaa kulli haalini abdii raggaasaadhaa as fidaate dhagahuu jira ol haa seenuuti mallaqa kana maaliif akkaawuntii kanarratti galchee waan jedhu haa dubbatu. Ani waan biraatiin hin kakachiisu iyyuu. Mucaa xiqqaa san qabatee fidee yoo inni harka lamaan qabatee daa'ima xiqqaa waa takka hin beekne kana Rabbiin narraa haa fudhatu takkaa Rabbiin akka na gubetti isa haa gubu mallaqa kana komishinii Haayidarii kenne yoo inni jedhe wallaahi wallaahi kun osoo isa akkan ilaaltan dabarsaaf mallaqa isaa irratti takkaa mallaqni kun mallaqa uummata musliimaati waan ta'eef bakka isin naan jettan fida bakka isin naan jettan sa'aa isin barbaaddanitti haqa uummata musliimaa kana bakka isin jettan ni kenna. Waan garaa isin nyaatu keessaa Mallaqa kana maaf akka galche rabbi isa qabuudhaaf riizinii barreessee jira gubbatti. Riizinii irra barreessee jira. Sababa sababa mallaqa dabarseef. Hin laalinaa warri beektan dhaqxanii. Maaf akka dabarse achi gubbaa barreessee jira. Koomishinii hin jedhu iyyuu. Saniifi ammas waan gootanii ani mallaqni kun Maaliif akka gale, mallaqni kun ka eenyu akka ta'e, mallaqni kun hin beeka hin beeku jechuu hin danda'u. Maaliif nama kijibe ta'a. Nama kijibe ta'a waan ta'eef ani isin kijibuu hin barbaadu du'ee lafarraa bada malee. Rabbiin dhabuurra akhiraa dhabuurra isin dhabuu naa wayya. Mallaqni kun kan maal akka ta'e isinitti himaa ragaallee itti qaba. Ragaa namaatis ragaa barruutis itti qaba. Fidaa. Mucaa Danee jedhamu ragaa jira. I think mucaan sun hin kijibu. Danee jedhama. Mucaan kun kiristaana. Danee fidaa. Lammaffaa Abdi Raggaasaa fidaa. Mallaqa kana maaliif itti dabarsee haa jedhu. Inni tokkoffaa laa wanni isin galuu qabu koomishinii kenneef jechaa jiraami. Duuba koomishinii naa kennuun bad hanna jedhana. Ee hanna naan jedha. Koomishina fudhachuun badiidha. Murtii koomishina fudhachuun yakka. Komishin akka waliigaltee keessaniiti yakkaaf yakka osoo hin ta'in dogoggorri isaa komishina fudhachuu Komishinni seera rabbi komishinni jechuun bar waa waan dalagde irratti waa hojjetan si kafalamuudhaami. Yaa garuu dhoysuutu dogoggora wanta ta'e san dhoysuutu dogoggora malee Akkasii komishina miti kaa. fudhachuu No akkasii miti kaa dhoksuu miti kaa. fakkeenya si himuu fakkeenya si himuu mana tokko namaa bittee 10% yookaan 2% kan kee komishina fudhachuun rakkoo hin qabu. Eewwa. Makiinaa takka namaa bittee 2% komishina kan kee fudhachuun seeruma dallaalaati. Eewwa. Garuu Dallaalli dallaalli komishina mee fudhata murti dhiifama naa godheetiin. 10% yookaan 2% 10% kanaa herregi mee miliyoona 24 kanaati dhiifama naa godheetiin. Sitti 2,400,000. Ay murtii. Sirrii moo sirrii miti ree? Eh? Eh? Maal jetta bagal sanii fi ani amma murti komishinni yoo naa kaffalame dubbadhaa ishee dhiifama abbaa abbaa caalaa dhiifama guddaa dhiifama. Copy link share godha guys hundi nama asirra jiru hunda follow godhaa. Isaanii ustaaz bu'aati deebi'aa. Neetwoorkiin Buutii keessan adeebi'a. bu'uura hamaadhaan rukutameera. Yes. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Haayidar waan badaa jiru tokko irratti yoo carraanaaf ni ta'u waa lamatuun dubbadhee bu'a. Dubbadhu dubbadhu Carraan akka naaf eeyyama. ustaazni ni turkisiifatu. Dhiifama naa godhaatii warra jirtanuu hundi keessanuu hangafoota kiyyaa sheekota yoo ta'e illee anumaaf murtii guutuudha kan hiriyaa ta'u. Waa lamatu badaa jiran jedhaan abdii akka kiyyatti. Ah, repost copy link share Wanti godha. bad Abditti share godha jiran. Wanti badaa jiru waa lama badaa jiran jedhaan amma maali yoo jettanii tokkoffaa hattuu wantichi kun waa'ee hannaarraa wal qabata ga'a amma kana booddee amantaan isin jalaa hatame omadanuu tatame garuu wanti badaa jira an jedhu inni guddaan maallaqa bade barbaanna osoo innu maallaqni guddaan immoo nu jalaa badaan jirudha. Maali yoo jettanii kana gidduudhaan maallaqni funaanamaa ture koreen adda addaa jira. Koreen kun gaafa rakkoon kanaa ka'ee gaafa haasaan akkana baay'atu hundinuu achitti affanuun hin dhufu. Birriin funaanamaa jiru kan karaa jiru kan achitti utuu hin galin hafe kunoo eessa godhamuudha karoorri keessan. Fakkeenyaaf isa bade isa, isa funaaname iyyaarranu amma inni funaanamaa ture inni akkaawuntii sanarra osoo hin galin hafe hoo akkam godhamaa jira. Inni kun gaafii koo isa tokko. Inni lammaffaa immoo abdiituyyuu gara addisuutu gara amantaa sanaa deemeetti barre hundi keenyaayyuu warra asirra jiru addisuutu gara amantaa sanaa kuteetti barre malee kan isa kanarraa ammallee hin geenye innis waan gabbayee dubbate hin qabu cubbuu nutti hin ta'uudha akka amantaa islaamaatti hanga inni keessa akkuma gaafa dhufu dhufe jennaan ol kaanee simanne sana har'a osoo inni hin bahin isarras waa kaa'uun kun cubbuu nutti hin ta'uudha gaafiin kiyya lachanii kanuma dhaggeeffattanii tun si'a. Birriin inni funaanamee karaa jirus akkaawuntii kamirra akka galuu qabu qaama kamii akka dabarsine yoollee nama kennitanuu dhabdan yoo nuu kennuu rakkattan qaama amma buqqa'ee jiru gara arsii keessa akkaawuntii wayii banamee osoo jararra nuu waggalee yoo birrii baay'ee tana faca'ee jira. Isa kana irratti sirriitti xiyyeeffadhaatii dubbadhaa. Ifatame Abdisha isa kana 2% murtii guutuudhaaf keessa laallee kaan ammoo inshallah uummata keenya Arsiidhaaf akka inni tazawaawwaru goonaa mallaqni Ameerikaatti qabamee Qaxaritti qabamee bakka hedduu qabamee jira waan ta'eef Qaxar kana danuu baasi Qaxar kana amma reefu wayiin arge fakkeenyaaf walirra deddeebinee dabruu hin barbaachisu beekaa. Obboleessi Abdii Raggaasaa waan jee ustaaza tokko maqaa kaasee maallaqa Qaxarii wali qabdan fidaadha jee post godhe. Waan sanillee silaa namoonni itti dhiyeenyaan beekan waan kana nu himtani. Footoo isaa fayyadamee amma amma daqiiqaa muraasa dura Saahiba Abdii Hayidarii murtii. Addisuu Raggaasaa nama wayii meeshin godhee suuraa isaa poostatee maallaqa walitti qabdee hagas Haydari haa galchanu eenyuni Abuzarriidha Haydar Abuzarriin galcha Abazarriin fida. Abaazarri wali qabee? No Abazarris atis Abdiinis akkasumas namoonni biroolleen dhufanii waan kana irraa haasa'uun dirqamadha. Okay. Waa'een basaassichaa immoo sun salphaadha. Basaassichi maal akka hojjechaa ture hundi keenyaan beekna. Murtii galchi. Murtii dheessaa. Yeah. Maali namoota nuti irraa dubbatu jirruutu moniitara qabamoo akkamiin nu buusan?